ayyaana kataraatiin isin ga'e jechuu barbaanna. Ammas na bukkeedhaa keessummaan tokko jira maqaa isaanii beeksisuudhaan nu jalqabu. Eenyu jedhu? Ani maqaan kiyya obbo Lammii Doosaan jedhama. Ogeessa seeraa mana amantaa. Tole obbo Lammii galatooma. Duraan dursee baga geessan. Isinillee baga geessanii jedha. Mee waa'ee ayyaana kataraa kana waa xiqqoo nu ibsitanii. Ayyaanni kataraa kun egaa bara durii irraa eegaleeti kan kabajamaa ture. Ammas immoo nutis immoo abboolii keenya irraa kan baranneen kabajaa jirra. Baay'ee gaariidha jedheen ibsa. Mee Ortodoksonni kiristaanonni yeroo ayyaana kana kabajan haala kamiin kabajuu qabu jettu? Hordoftoonni amantaa kiristaanaa hundi isaanii yeroo ayyaana kanaaf kabajan wantoota ayyaana kanaaf barbaachisan hunda giddugaleessa godhachuudhaan namoota harka qalleeyyii gargaaruudhaan ayyaana cuuphaa kana kan ibsu guutuudhaatiin doo kabajanii baay'ee gaariidhaan jedha. Mee ergaa yoo qabaatan yookiin immoo namoota baga geessan jechuu barbaadan yoo jiraate carraa isaa isiniif kenna. Hordoftoota amantaa kiristaanaa Ortodoksii hundaatiin baga ayyaana cuuphaa bara 2014 kabajamee ooluutiin baga isin ga'een jedha. Baga jala bultii ayyaana kataraa jala geessanii isin jedha kanuma. Tole isinillee galatooma baga ittiin isin ga'e.